ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور. ألا دمك إنهم إسان jarri kaafiraa يثنون صدورهم ni marsanii qoma isaanii xilaatummaa Muhammadii ni marsanii qoma isaanii xilaatummaa Muhammadii marsanii liyastakhfuu minhu Rabbi irraa dhoysuudhaa jecha xilaatummaa sana dhoysuudhaa jecha qoma isaanii keessa maranii xilaatummaa Muhammad qoma isaanii keessa maranii liyastakhfuu minhu Rabbi irraa dhoysuudhaa jecha. Alaa dammaqa hiina yastaghshawna siyaabahum wayta huccuu hagooggatan waan Muhammad bira jiru dhageettii jibbaa da'awaa isaa qeebaluu jibbaaf jecha hogguma isaan huccuu haguuggatanii ya'lamu ni beeka Rabbi maa yusirruun waan isaan dhoysanii fi qoma isaanii keessatti wamaa yu'linuuna waan isaan mul'isanii arraba irratti dubbatan beekaaya. Innahu aliimun Rabbi tana bira dabriiti aliimun ta dhoysanii fi ta mul'isan bira dabri aliimun bizaati sudur ta qoma namaa keessa yayaatu beekaaya. Ta qoma namaa keessa yayaatu hadiisu nafsii tanaa ni beekaa jechuu Rabbi. Beektee jarri kun Akhanas ibn Shureyqii faa manguddoo Qureeshii takka waa meeqa haasawa ta'aaluu natahaddasu fi amri Muhammadin sirran kottaa waa'ee Muhammad haasofnaa iccititti dhoysatti haasofna hattaa laa yasma'u rabbi Muhammadin fayukhbiru Muhammadan faa jedhanii bara akka Rabbiin Muhammad nu jalaa dhaga'ee Muhammaditti hin himne kottaa haasaasnee haasofnaa waliin jedhan. Hogguu Rabbiin alaa ya'lamu innaa maal jedha Rabbiin sirrahum wa najwaahum jenne anis suuraa Tabaarakaa keessatti. وأسروا قولكم أو اجهروا به jecha keessan hasaasaa yookiinis mul'isaa أسروا قولكم أو اجهروا إنه عليم بذات الصدور feetan hasaasa haasawaa maqa waliin ba'a feetan immoo mul'isa haasawaa عليم إنه عليم بذات الصدور jenna أسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. Ummata fufurdaa gagabbataa qalbii isaanii qashoo kana jedha fayyabaree haala araddaa jedhani fayyabaree haala araddaa iyyuma bareeda malee keessa kana qabu boshoqa keessa kana mi'aawudha biyyaan immoo ni bareeda gurguddoo silaa warra biyyaan deemu kan warra kana jiru kana. Alaa innahum dammaqa hogguu isaan jarri kaafiraa kun yasnuun mara suduurahum qoma isaanii xilaatummaa Muhammadii mara liyastaghfuu minhu Rabbi irraa dhoysuudha jecha Rabbi irraa dhoysu jecha. Alaa hiina yastaghshawna siyaabahum alaa dammaqa guurii gurraa fudhadhaa waytuma isaan huccuu haguuggatan ya'lamu ni beeka Rabbi maa yusirruuna waan isaan dhoysanii fi wamaa yu'linuuna waan isaan mul'isan beekaaya. Tana bira dabre innahu aliimun bizaati sudur ta qoma namaa keessa jirtu beekaa Rabbi ta qoma namaa keessa jirtu waan lubbuu. Lubbuun namaa namatti haasoftu jiru hadiisu nafsi. Lubbuun afaan irratti dubbate, ta lubbuun namatti haasoftu tanaama beeka Rabbi. Ta hasaasanii haasawanii fi ta hin agarree mul'isan dhiisi, ta qomaa san beekaa Rabbi. Wamaa min daabbatin fil ardi, wannummaan dachii irra jiratu takkallee waan taane, shay'in tokko, wannummaan dachii irra jiratu, wannumma fadheewu, wannummaan dachii irra jiratu waan taane, fedha ilma namaa ta'a, fedha beeyladaa ta'a, wannummaa ruuhii qabu ka dachii irra jiratu, ka samii irra bararu, illaa ala Allaahi rizquhaa, soorri isiidhaa Rabbi irratti yoo ta'e malee hin taaneya. Rizqiin isiidhaa Rabbiya firra kaaya, firra kaaya. Maaliif? Anaa uumee an nyaachisuu qabaaya, anaa uumee anaa ganda kana fidee arrazzaquu qabaadha. Bas, homaa min daabbatin, homaa min daabbatin, wannummaan dachii irra jiratu, fil ardi, dachii irra jiratu, nama haa ta'u, haywaana, beeyladaa, uma ruuhii qabu ka dachii irra jiratu, ka samii tanarra bararu tiratu gizee jiru, ka samii eessa maal ka samii gizee galu inni tirataa qaba goblaa ta'an akkana jechaa deemu akkasii gara hogguu gabbuu inni tiratan daabboo guyyaa isaa. Wannummaan ruuhii qabu dachii tanarra tiratu mara, illaa ala Allaahi rizquhaa, soorri isii Rabbii irraa. Eenyu irra kaaya? Ifiif irra kaaya. Maaliif irra kaaya? Uumee razzaquu qabaa. Eenyu ka fide beektaa? Isa jallatu kaafira ta'uuf, illaa ala Allaahi rizquhaa. Waya'lamu, ni beeka, mustaqarrahaa, qubsuma isii beekaa, qubsuma isii, bakka isiin guyyaa ooltu beekaa, wa mustawda'ahaa, bakka isiin galgala itti galtu beekaa, bakka isiin guyyaa qubattu, guyyaa qubattu fi bakka isiin galtus ni beekaa. Ya'lamu mustawda'ahaa jechuun qubsuma isiidhaa ka itti galtu, ka isiin itti galtu, qubsuma isiidhaa. Wanni kun bobba'ee galgala galu mustaqarraa isa, bakka isiin itti qubattu. Kaan goda gala, kaan qarree gala, kaan mukarra gala, kaan mukarratti mana tolfatee gala, kaan boolla qottee boolla keessa gala. Akkasii bara. Akkasii mustaqarraa, bakka isiin itti qubatu, bakka isiin galgalatti galtu ni beeka. Wa mustawda'ahaa, bakka isiin itti duutee itti awwaalamtus ni beeka. Bakka isiin itti duutee itti awwaalamtu nis ni beeka jechuudha. Yoo waya'lamu mustaqarrahaa jechuun kun bakka isiin guyyaa ooltu ni beeka, wa mustawda'ahaa, bakka isiin galgalatti galtus ni beeka jechuudha. Yoo waya'lamu mustaqarrahaa jechuun qubsuma isiidhaa gaafa isiin gadaamii isaa keessa jirtu gaafa isin ni beeka, gaafa gadaamii isaa keessa qubattu, aalama kana hin dhufin, gaafa isiin zaraa jirtu gaafa isin ni beeka, wa mustawda'ahaa, gaafa isiin addunyaa irratti dhuftees ni beekaa jechuudha. Cufa beeka. Kullun, cufti, cufti wanni dachii irra jiratu, rizqiin isiitii fi ajalli isiitii fi jireenyi isiidhaa, fi kitaabin mubiin, galmee guddaa lawhil mahfuuz keessa jiru, achi barreeffameera. Wanni soso'u, wanni ruuhii qabu, ta ganda kana dhufte cufti isii, ajala isiitii fi rizqiin isiitii fi jireenyi isiidhaa, fi kitaabin, galmee guddaa lawhil mahfuuz jedhamu, achi keessa barreeffameera. Wanni Rabbi quba hin qabne hin jiru. Wanni Rabbi uumee dagate hin jiru. Wanni galmee malee dhuftees hin jirtu. Wanni qaddara malee dhuftees hin jirtu. Wanni irra murtii Rabbii ala dhuftes hin jirtu. Akkasii. Eenyu nama lataa? UNICEF qincee jecha diina gurguruu qabdu. Salliixaa jecha amantii irraa shugubaachuu qabdu. Biyya takka dhaqa jettee diina kee sharafuu qabdu. Maali jennaan illaa alallaahi fira haa ofirra ta'e takaffala Allaahu fi arzaaqil makhluuqiin. Rabbi rizqii waan uumame fira kaa'e. Ka fira kaa'eeti maaliif cinqamte? Maal argata? Maaliif as yeroo seene horii ni argata? Diina sharafte. Aadaa tee fi amantii teetii fi ganda keessa maaliif gurgurte? Maal gurgurte? Maaliif kalas? Rabbi fira kaa'e? Rabbi fira kaa'e. Illaa alallaahi rizqu. Kullu fi kitaabin cufti wanni dachii irra jiratu kun rizqiin siitii fi ajalli siitii fi jireenyi siidhaa galmee loohil mahfuuz jedhamu keessa barreeffamee jira. Islaama jechuun kan aqiidaa akkanaa qabaachuu jechuun bololaa sin ta'a addunyaan sii sin hiraarsitu. Ibrahim ilmaan Aadam akkiji bashitti tokko foon callee foon san wanni guddaa kan irra guddaa xixiqqaa kan gisee kanneen ni nyaata jee guddaa gisee kanneen fuudhee kute jee jala deemne jee suuta gisee jala deemne gaara dhaqee jee masqaa ija qabu masqaa saniif afaanitti darba jee dhaqee. Masqaan san deemee waa funaannachuun jiru ija qabu masqaan san. Garuu immoo eenyuun fideef beektaa? Xilaata isaa bashoo fi masqaa wal taasisan. Wanni ibsume harkuma bashoo irraa masqaan san nyaata jechuudha. Maal jennaan Rabbi rizqii irra kaaye. Rabbi suma jiraachisa. Nama ati amantuu fi ati hin amannellee garaa sii laaffiseetuma garaa sii laaffisee amma bashoo garaa laaffisee garaa laaffisee xixiqqaa nyaattee guddaa gisee kananiif fuutee itti geessite. Tazakkartu je qawla Allaahi ta'aala jecha Rabbiitiin yaadadhe je kun jawwee mas ija hin qabne san bashoo kannituuf gisee jedhe jecha kanaan jecha Rabbii kanaan dhage wamaa min daabbatin fil ardi illaa ala Allaahi rizquhaa wannummaan dachii irra jiratu mara Rabbi rizqii sidhaa ofirra kaa'e malee waan taane fira madda. Ati wanni si fideef ibaada. Ifirra kaayee jira ati ibaaduma isaa godhata ajajuma isaa guutu. Namni bara amma ta Rabbi irra kaaye san dhiiseeti ta Rabbi ifirra kaaye san ifirra deebisee bara. Ta Rabbi ifirra kaaye rizqii ifirra keenya rizqii Rabbi ifirra kaaye san anaa beeka jedhee ifirra kaaye. Ta Rabbiin irra kaaye san immoo san ni dhiise. Bar ta Rabbii namarra kaaye san mudhii nama kuttu bar. Ta Rabbi irra kaaye tun immoo Rabbi irraa fuutee naa kanni mazgaba kiyya. Doosee tiyya naa kanni maal anaa beekataa irra keesse. Ogguma takkatti sukkar bashitaan si qabe. Ogguma takkatti damgiffiitiin si qabe. Firra keesse maa. Maa isumatti hin dhiisin innuu firra kaaye. Dogoggora. وهو الذي بل ربي إسا خلق السماوات والأرض سمي دچي uumee في ستة أيام hamma guyyaa jahaa keessatti hamma guyyaa jahaa hamma guyyaa jahaa alada eegalee jimmata xumuree jechuudha. Meeqa ta'a? Alaga irraa hanga jimmata guyyaa 60 hanga guyyaa 6. Alaga irraa hanga jimmata jechuudha. Fi sitta ta'e hanga guyyaa 6 keessatti. Maaliif? Suuta waa dalagachuu, uffachuu nama barsiisuu jecha malee hanga liquu ijaas kun danda'a. Hanga liquu ijaas samii fi dachii uumuu danda'a. Garuu wanni guyyaa jahatti uumeef hogguu waa dalagattan hogguu waa dalagattan suuta suuta oolchaa bulchaa obsaan waan takka dalagadhaa jee barsiisuu fedhe jechuudha. Rabbiin hanga guyyaa jahaatti uumee samii dachii. Wa kaana ni ture ni ta'ee samii dachiin osoo hin uumamin dura samii dachiin osoo hin uumamin duratti arshuhu arshiinsaa alal maa'i bishaan irra tureera. Arshiin Rabbii bishaan irra. Arshii jechuun makhluuqa Rabbiin uume kanarra cufa arshii guddoo. Osoo samiin dachii hin uumin duratti arshiin isa jirti. Bishaan irra jirti jechuudha. Kanaafuu arshii fi bishaan ture jechuudha yoo samii fi dachii dura uumame jechuudha. Arshii fi bishaan samii fi dachii dura uumame jechuudha. Kana agarsiisa. Wa kaana ni ta'e arshuhu arshiin isaa osoo samii dachii hin uumin duratti alal maa'i bishaanirra tureera. Bishaanirra ture. Wanni samii dachii uumeef liyabluwakum isin mokkoruufiya yaa ilmaan namaa. Ayyukum eenyu keessaniitu ahsana tolche amala hojii isaa tolchee isin laaluuf. Samii dachii wanni uumamteef dalaga bilaashii miti. Wanni uumamteef nabiyyi ergee kitaaba fidee liyabluwakum isin mokkoruuf. Ayyukum eenyu keessaniitu ahsana bareechaa amala hojii isaa bareechaa hojii gaarii eenyu dalaga jedhee isin mokkoruuf. Gaddi kun wanni dhufneef mokkoramuuf dhufnee jechuudha. Hojiidhaaf dhufnee jechuudha. Hojiidhaaf dhufnee. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Nama gariif jireenya kennee nama garii eega jiraate booda wanni ajjeesummaa mokkoruuf jechuudha. Liyabluwakum wanni samii dachii uumeef isin mokkoruuf yaa ilmaan namaa. Nabiyyi ergee kitaaba buusee isin mokkoruuf. Ayyukum eenyu keessaniitu ahsanu tolcha amala hojii isaa tolchaa kana isin mokkoruufi. Hin dagatinaa hin dagatinaa waan uumamtaniif hin dagatinaa. Samii dachiillee bilaashiin uumamneeya. ولئن قلت yoo jette yaa Muhammad إنكم isin مبعوثون ni kaafamtan من بعد الموت eega duutan ni kaafamtan ni qoratamtan fuula Rabbii deebitan galata keessan argattan yoo jetteen ليقولن الذين كفروا ni jaatama warri kafare إن هذا quraanni kun waan taane quraanni eega duutan ni kaatan jedhu kun waan taaneeya إلا سحر مبين falfala dirree bee malee waan taaneeya falfala dirree bee dur falfalli tusii keessa deemaaya dur falfalli dukkana gurraattii shankooraa fi muka keessa deemaaya ha quraanaa kun immoo kan dirree bee araba quraanni eega duutan ni kaafamtan jedhu kun waan taane إلا سحر falfala malee waan taane falfala مبين dirree bee kan ifa bahee quraanni falfalaa quraanni ni kaafamtan jedhu. ولئن أخرنا عنهم العذاب yoo hin agarree osuma badii qabanii osuma jallina qabanii azaaba kana hudduu duuba irraa aansine akii namaa yoo toobatan jennee azaaba kana hudduu duubatti kasilaa azaabaa ka fudhatan azaaba kana hudduu duubatti irraa booda aansine إلى أمة معدودة hanga zamana waa xiqqoo tokko zamana waa. Duubatti irraa deebifne, mee haa toobatanii jennee carraa kenninee fi akkasitti hin agarre, xiqqoo qaba isaanii qabne, layaquulunna, ni ja'anii kam, maa yahbisuhu, maaltu hambisee azaaba sana, maa hambise, maaltu hambise, maal dhufin? Eega nama jallate, nama diin dura dhaabbate ka azaabni dhawu eega ta'e, maaltu hambiseeya, maaliif hin dhufin ja'aniiya. Agarte, kafranii silaa ka Rabbi dhawu dhawinsa kana hunduu duuba yoo irraansee, mee carraa kanneefi qaba isaanii qabe, mee maa carraa kun nu kannamaa yaa, mee azaabni san mee ja'anii barbaadanii yaa. Gartee jallinaa warris jallina namni warri jallina jallaa, namni warri jallina keessa deemee hisaaba beeka. Wala in akharnaa, yoo aansine, booda aansine, anhum al'azaaba, isaanirraa qixaaxa booda aansine, ilaa ummatin, hanga zamana ma'duudatin, waa xiqqoo tokko, zamana waa hoodee waa xiqqoo takka yoo booda aansine, mee haa toobatani, mee haa if keessa deebi'ini jenne, yoo akkasi azaaba kana hunduu duuba irraa aansine, layaquulunna, ka ja'aniifu, ni ja'anii kam, ni ja'anii kam, waa firraan na'an abbaa waa fi jibbulaan, layaquulunna, ka ja'aniifu, ni ja'anii kam, maa yahbisuhu, maaltu hambisee azaaba sana, maaltu hambise, maa dhufee, maal dhufe? Kana jechuun bara kijiba jechuun kijibsiisuu isaaniiti. Alaa, dammaqa, dammaqa, yawma ya'tiihim, guyyaa qixaaxni kun isaanitti dhufu, laysa masruufan anhu, ka isaanirraa deeffamu hin taanedha. Takka dhufnaan anuma hin deeffamu. Takka isaanii qajeellaan hin deeffamu, isaanirraa hin deeffamu. Wal qixxeessetu wal qixxeessa malee guyyaa isaanii dhufu isaanirraa hin deeffamuudha. Wahaaqa bihim, isaanitti marsa, maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, wanni isaan hanjamaatti godhaa turan san itti marsaaya. Azaabni isaan hanjamaatti godhaa turan san, azaabni sun isaanii marsa. Isaanii marsee akka gumee shanacha marsitutti, akka gumee shanacha marsitutti isaanii marsaaya. Gaafa achii dhufu, inna Allaha la yumlii lizzalim, Rabbiin zaalima qaba qabaaf. Hattaa idhaa akhadhahu, gaafa achi isa qabe immoo, lam yufallituhu, namni Rabbii harkaa isa fuudhu hin jiru jechuudha. Rabbiin carraa bal'aa sii kanna. Kanuma ati badii daleeydu kanuma sii kanna, yeroo sii kanna. Ammuma dhawee wanni isin godhu kan silaa dhawamuu qabdu ati isin dhawu yeroo sii kanna. Gaafa immoo yeroo si guutamte, alaa, dhagaya, alaa, dhagaya, yoo dammaqa, yawma ya'tiihim, guyyaa qixaaxni sun isaanii dhufu, laysa masruufan anhu, ka isaanirraa deeffamu hin taane, hin deeffamu, kitarran hin deebisu, guyyaa sana isaan irraa deeffamu. Wahaaqa bihim, isaanitti marsa, maa kaanuu bihi, wanni isaan itti mustahzi'uuna, hanjamaa godhaa turan san, azaabami, azaabni yoo maal dhufne jaansa, maaltu oolche dhagaa, azaabami, wanni isaan hanjamaatti godhan sun, azaabni isaanii marsaa shir ka'as dachii irratti naa hubadhu. Rabbi yoo ijoollee, Rabbi yoo ijoollee, namni bar akkanaan si godha, akkanaan si godha je'eetuma bakka si godhe afaan jee fixatee, akkasuma siin liqimsa, ani harka kiyyarraa hin baatu, siin caccabsa, ani akkatti si dhudhaa siin jee. Ganama boru biiziidha dalagaa ijoollee guddifataa siyyuu dhaqabu fixate. Faagii rabbii wajjin wal loltee rabbii guyyuma si eeggatee nama ishee rabbigaa na shadiid jedhe. Wala in azaqna al-insaan yoo dhandhamsiifne ilma kana minnaa ilma namaa kana dhandhamsiifne minnaa of biraa rahmatan godhii takka yoo dhandhamsiifne fayyaa sadoo nagaya meeqamma godhii takka fayyaa nagaya sadoo riskii bal'oo takka akkana yoo dhandhamsiifne waan addunyaa kana beektee Rabbiin hanga fedhe guddisu dhandhamsiisuma yaaba aayata meeqa akkana suuraa hanga qiraan waan hanna addunyaa tana dhandhamuu dubbata Rabbiin dhandhamu malee takkaa hangana jeenaa sun suuraa hanga itti nagarre azanna azanna homa yaaba hanna addunyaa tana dhandhama jeesuma dubbata. Wala in azaqna al-insaan yoo ilma namaa kana dhandhamsiifne minnaa of biraa rahmatan godhii takka dhandhamsiifne nagaya fayyaa qaamaa badhaadhina riskii sadoo tana dhandhamsiifne summa eeganaa naza'naahaa minhu irraa fuune ammas deebinee fayyaa fi harka ta'an nagaya kana deebine irraa fuune innahu la ya'uusun ogguma takka garaa murataa khalaas kana mazgabni kiyya cufame khalaas anuma booda hayaata kan ittiin haajamu umaa amma booda takka naaf booda urjii tiyya buute umaa waan Rabbi biraan qabu jee garaa murataa kafuur ammallee akkaan kafaraa kufriin akkaan kafaraa jechuudha akka maaliif na harka seentee na harka baatiin ni'imaan eegaan harkate akkamittiin dhabaa eegaan tujjaara ta'e akkamittiin hiyyeessataa eegaan namaa kannuu ture akkamittiin deebi'ee namaatti haajama je'ee rahmata Rabbii irraa isin raawwata Rabbii isin kadhatu rahmata Rabbii irraa isin raawwata homaa naaf Rabbii amma booda khalaas hayaanni kiyya nafne homaa Rabbi biraa darsa guurradheera amma booda je'ee garaa murata hayaata irraa garaa murata jireenya irraa Rabbii kadhachuu irraa garaa murata deebi'ee kafuur akkaan kafraaya kufrii jiraataa xabi'aan ilma namaa akkanaa taakka. Wala in azaqnaahu yoo dhandhamsiifne ilma namaa na'amaa qananii teenya dhandhamsiifne fayyaa sadoo riskii dhandhamsiifne ba'da darraa massatu eega cinqiin isa tuyte booda eega miskiinummaan isa shukuumtee fayyadamni isa daadarkeessee nagayni nagaya dhabuun isa hin agarre guutate booda guyyaa keessaa godhii takka eega rakkate yoo dhandhamsiifne godhii takka fayyaa fi sadummaa fi riskii fi nagaya kana dhandhamsiifne layaquulanna kaju'uufu ni ja'a akkam zahaba sayyi'aatu annii narraa deemeera rakkoo tiyya san narraa deemteera miskiinummaa narraa kutte bay bay gaggeesse miskiinummaa dhibdeen narraa kutte naafi dhibdeen booda je'ee dhaadata nama miskiinummaa gaggeesse miskiinummaa gaafa darbii sanii gaggeesse ammilisummaa mallasaa isaa gaggeesse gaggeesse je'ee amma laala isaa gaggeesse. Isa keessa. Zahaba sayyi'aatu narraa deemee hammeenyi wanni na miidhu ture san dhabaa fi dhibdee fi miskiinummaa san narraa deemee je'ee namatti hima. Innahu lafari'u ni bacraa bacraanee dachii isa fuudhuu dadhabde. Iti bar maa cufa agarree bira kunnee bar lafaanee finnee bar deema achi je'ee bacraa kan qabne irra bacraa. Fahuur ni dhaadata ni dhaadata numaan anaa as geera numaan anaa bar ittiin beekaa bar ittiin beekaa akka keessanii ani bar nama akkana jee dhaadata gartee amma lameen tokko ka eega arkatee booda dhabe garaa murate akkasii akkasii miti. Tokko immoo eega dhabaa ture guyyaa keessaa arkate kunis ni bacraane ni dhaadate. Ilmi namaa akkanaaya. Harka guddaan ilmi namaa cufti akkanaaya. Eenyu malee? Illa alladhiina sabaruu. Warra cinqii fi rakkoo san irratti obsee malee. Cinqii fi dhabaa fi dhibdee dhufte san irratti obsee malee. Wa amiluu dalagate malee. Gaafa cinqiin dabartee sadoon dhufte dalagate saalihaati tolchuu dalagate malee. Warra gaafa cinqii sabbare malee. Gaafa sadoon dhufte immoo wa amilu saalihaati sadoo san khayrii itti dalagan madarasaa itti ijaaranii masgiida itti ijaaran malee jechuudha. Irra hedduun namaa akkana kana malee kana malee. Ulaa'ika ummanni kun warri sifa tana qabu warri gaafa cinqiidhaa obsee gaafa arkate qabeenya sanii tolchuu dalage ummanni kun lahum isaaniif addunyaa irratti maghfiratun araaramaa isaanii jira addunyaa irratti. Aakhiratti immoo wa ajrun kabiir mindaa guddaa isaanii jira aakhiratti jannata Rabbi kana isaanii jira. Kun kuni mu'mina. Mu'mina malee addunyaan mu'mina malee mu'mina jechuun bar islaama jechuun mu'minummaa fi muslimummaa wal dhabdeera. Mu'mina jechuun kana ka Rabbii bule jechuudha. Ka gaafa rakkoon dhufte sabbaree, ka gaafa sadoon dhufte sadoo san qabeenya isaa itti dalage. Kana mu'mina malee addunyaan taan akkanaa jee Rabbi. Namni hafe ammoo akkana hanga xiqqaa kana malee. Illa alladhiina sabaru warra cinqii irratti obsee dhabaa fi dhibdee irratti obsee ciniinnate malee. Hogguu sadoon dhufte wa amilu saalihaati sadoo sanitti tolchuu dalagan sadaqatan khayrii dalagatan malee. Ulaa'ika ummanni kun warri sifa tana qabu warri gaafa cinqiidhaa sabbaree gaafa sadoodhaa tolchuu dalage kun lahum isaaniif maghfiratun addunyaa irratti araaramaa isaanii jira. Araarama isaanii jira. Wa ajrun kabiir akhiratti mindaa guddaa isaanii jira. Mindaa guddaa. Mindaa guddaa maali? Jannata Rabbiiti. Jannataa isaanii jira jechuudha. Kan ni xiqqaata akkanaa ni xiqqaata. Malee xabiyaan namaa kana jira. Xabiyaan namaa namni gadi arkataanis hin tolu, dhabaanis hin tolu. Akkasii nama harkan irraa hin bareedne jiru. Harkan irraa hin bareedne, ijoolleen irraa hin bareedne. Maallaqni qabate irraa hin bareedne. Ni dhaadata, ni bata, qabeenyi jedhama. Rakkoo dursan irraanfata. Silaa namni bar dhabee arkate kuni aboo namni kun akkumaan an dur jiru san jira jee silaa wanni godhu qabu, if qabu qabu nama akka isaa ka dur. Karaa inni dabre kana dabre gisee arge beekamu qabu jira. Itti ilaalutti faqoo itti ilaalutti. Miskinummaa fi walitti qaba. Khalaas miskinummaa baay'ee baay'ee gaggeesseetiin jira jee dhaabate. Deebi'ee bada'aan baha mana kiyyarraa deemaa jee. Hin beeku baay'ee. Gartee? Kaan immoo guyyuma keessaa dhabatti fide Rabbiin isuma motoruma. Asuma taa'ee khalaas guyyaan dhaabbadhee dhaabbadhe jee rahmata Rabbii irraa gara baate. Wanjala qaba. Rahmata Rabbii irraa wani magaalota dilii gurguddoo irraa jiru. Kanaafuu Rabbiin maal fedha amma ka boodaa kanaaf araaramaa fi jannata kana kam ka xiiqiilee xiiqiidhaa sabbaree gizee isa dura dhufte tolchuu dalage. Akkas jechuudha. Ajaban li amril mu'min nabiin akka jedhe. Ajaa'iba li amrii mu'minaa inna amrahu kulluhu khayrun lahu. Amriin isaa cufti khayruma qabdi fi mu'mina. In asaabatuhu sarraa'u yoo sadoon isa tuyte shakara fakaana khayran lahu Rabbi shakkaraati khayruma isaa taate jee sadoon san. Wa in asaabatuhu darraa'u yoo rakkoon isa tuyte sabara ni obsa fakaanat khayran lahu khayruma isaa taate. Sadoos khayruma itti galmeessa inni. Rakkoos sawaabuma itti galmeessa. Kana mu'mina malee namni biroo itti hin argatu yaa. Namni biroo gaafa argate ni lallaba. Namni mu'mina hin ta'in iyyee lallabee sagalee isaa dhageessa. Gaafa dhabee immoo iyyee obsa dhabee lallabee sagalee isaa dhageessa. Sagalee lama hin fadhuu jee Rabbiin. Rabbii sagalee lama jibba jee. Sagalee quufanii lallaban. Sagalee dhabanii lallabaniis lachuun fadhu Rabbiin. Warra amma callaa harkatee aruuza irra deebi'ee jira. Dur aruuza hin godhanne jee. Miskiina turre jedhanii. Yasin? Gaafa san bara. Nikaa mukaan. Way haqa isiin na qabdu je'ee har'a irraa callaa harkannaan aruuza laal kakaafirrinuu yoo dhufe astaghfirullah yoo irra iyyan malee maallaqa akka sagantaa mancaatulamaa Akka walgahii Maccaa Tuulamaa yoo irra iyyan malee hin ta'uuf maallaqni yoo irra iyyan malee nyaachuu hin danda'an. Warri yoo irra iyye malee nyaachuu hin dandeenye jira. Ni jirraa warra yoo dhabe maal iyyee lallabuu jira. Dhabaas hin danda'an, harkataas hin danda'an. Dhabni irraan tolu, harkati irraan tolu. Mu'mina malee. Fala'allaka si yaada yaa Muhammad si yaada. Taariku ni lakkifta je'eetiin si yaama. Ba'da maa yuuhaa ilayk. Garii beeysisa gama kee goone Qur'aana Qur'aana hin agarree beeysisa gama kee goone garii isaa ni lakkifta je'eetiin si yaadaa. Wadaa'iqun bihi ni dhiphata je'eetiin si yaada. Qur'aana kana ummata geessuun sadruka qomti kee Qur'aana kana ummata geessuun qomti kee si dhiphatti je'eetiin si yaada. An yaquuluu waan siin ja'anii jecha waan ja'aniif jecha lawlaa unzila alayhi maaliif irratti buusamuu dhabe yoo inni nabii ta'e maa irra buufamuu dhabe kanzun khazinaan tokko ta irraa masruufa nyaatu khazinaan tokko ta irraa sharafatee nyaatu maa qabaachuu dhabe miskinummaa tanan da'awaa godha dhaba kanaan da'awaa godha Rabbiin maal dhabee yatiima abbaa Xaalib ergate Ja'anii dhaba keetiin si waqqasuu. Aw jaa'a ma'ahul malak yoo dhuguma nabii ta'e maaliif malaayikaan tokko wajji dhufee aboo ani malakal jibriil naan ja'an gurbaa kana Muhammad ja'an. Gubbaa kana Muhammad jaalan malaka jibriil jaan gubbaa kana qeebalaa ka jiru malaayikaan tokko wajjin dhufnee ja'anii si kijibsiisuu kana, si arrabsuu kanaaf hayyee Qur'aana kana dhiiftaan si yaadaa, erguma tiyya tanuu ummataan geessuun qofti jedhee dhiphattiin si yaadaa. Eeba namni hamaa kana, namni hamaa kana. Nabi Muhammad irra silaa obsan qabu jiru bara. Laakiin atuu si keessaa diddiiganii obsa ta'e si keessaa fixanii hanga daawaa dhiiftuu, hanga Qur'aana kana dhiiftuu si yaadaa. Gartee namni kun hangam daga namni kun gartee hamaa miskiinummaan arrabsa. Sheekichi tokko kiyye Qur'aana dhageeffannaaf jee, mucaa tokko Qur'aana dhageeffannaa jee. Warra maatiitti jee mucaan isaa. Sheekotii gurguddoo addunyaa irra ta'anii Qur'aana namaa deddeemanii dhageeffatan, sadarkaa addunyaatti sheekotii gurguddaa kana jee. Wani jee ilaarraa mudannoo mee mudannoo sheeka mimi jennaan, mudannoon jee an qunnamerra ilaarraa sammuu kiyya keessaa bu'uu dadhabe jee. Mucaa amata 12 maaliiti jee, maalii dhagee deemee dhageeffanne jee. Biyya cufa oli finnee Qur'aana biyya cufaa dhageeffannu irraa mucaa maalii tokko irraa dhageeffanne jee, qaama 12. Qur'aana inni oofee jee, eessarraa oofee jee? Suuraa Furqaan tana oofee jee, oofee oofee jee. Maali haadha rasuuli ya'kulu ta'aama wa yamshi fil aswaaqi lawlaa unzila ma'ahu al-malaa'ika aw takunu lahu jannatu maa yeroo qabaa aw yakunu lahu baytun min zukhrufin, maa qallaa tokko hin qaba, masruufaa hin qaba, mee fooqii mee eeruu osoo eeruu fi maali nabiyyiin akkana kan jedhanii gizee bakka san ga'e mucaan xiqqaan dhaabbatee boo'ee jee mucaan xiqqaan. Hiikkaa galeef jee, nabiyyii dhabaan arrabsan kana ni boonye jee. Isheen mootii achi jiru cuftii nu boonyise jee mucaan. Ilaalaa irraanfachuu dadhabe jee mucaan sana. Gartee dhabaan hogguusan bar guus rabbi bar guusar malaayikaa nabiyyii fi mootii waliin si godhan jeen bar. Rabbiin filmaata fideef bara gus Jibriil erge, mootiis nabiyyi akkas godhe. Bakka Suleymaan mootiidhaan dahabaa fi ze'ee harkisaa jiran harka tokko nabi akkas seetan innaan, lakki, ani guyyaa takka beelee guyyaa takka nyaadhee sabbaree akkasitti daawaa gurguradhaa jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Bakka eeteen bakka laal, jechi isaan dhabaan si arrabsan kun da'awaadha si dhiisisaan. Fala'allaka si yaadaa yaa Muhammad, si yaada taariku ni lakkifta jeetiin si yaada, ba'da maa yuuhaa ilayka, garii beeksisa gama kee godhamu Quraana kana ni lakkifta jeetiin si yaada. Wadaa'iqun ni dhiphata bihi, Quraana kana hawaasa geessuun ni dhiphata jeetiin si yaada. Sadu qomti tee si dhiphatti jeetiin si yaada. An yaquuluu, isaan siin jechuudhaaf jecha, lawlaa unzila alayhi, maa irra buufamuu dhabe? Yoo inni dhugan nabii ta'e maa irra buufamuu dhabe? Kanzun, khaznaan takka ta irraa masruufatu basha godhee irraa maa irra buufamuu dhabe? Aw jaa'a ma'ahu malak, yoo malaayikaan maa wajjin dhufuu dhabe? Karagaa godhuuf ee gurbaa kana Rabbii ergatee, anillee Jibriil naan ja'an, gurbaa kana Rabbii ergatee qeebalaa jiru maa wajjin dhufuu dhabe ja'anii si qomachuuf ja'anii agarree si eebbeessuun kun, si kijibsiisuun kun da'awuma tana dhiifta jechuudhaan si yaadaa. Quraanuma kanaa dhiiftee hanga si dhiisisanii si yaadaa. Innamaa anta, bar ati yaa Muhammad, nadhiir, bar ati diniinaa qaba, ati diniina, ati khaznaa buusuun isa kennu, ati diniinaa qaba. Wallaahu, Rabbiin, alaa kulli shay'in, wama cufarrattuu, wakiil, eegaadhaa Rabbi, wama cufarratti tiisaadha Rabbi. Rabbiin wama cufarratti tiisaa isa khaznaa fi. Waan dhufarratti katiisu isaa ati immoo diniinaadhaan diniina. Innamaa anta ati bari yaa Muhammad nadhiirun diniinaadhaa. Wallaahu rabbiin alaa kulli shay'in wama cufarrattuu wakiil nagarree tiisaadha rabbiin. Akkas afaan namni gizee si arrabsu beektee arraba isaanii si dhiisuu qabdu. Waan itti amante irratti. Nama rabbiin silaa akkana jedhee jajjabeessuu baate. Hawaasni guutuun gizee si kee. Jabdu dubbiin dubbiin jabdu. Waan namaa jecha hin dhiiftu jechuudha da'awaa. Afaan namaa qottoo dhahaa beektaa gootee yoo nama itti fufte. Rabbiin laakiin Muhammad akkana jajjabeesse. Itti fufee jechuudha da'awaa namaa jecha hin dhiisin jechuudha dubbiin. Am yaquuluuna ni ja'ani iftaraahu Muhammadii Qur'aana kana biraa uume ja'ani. Isaatu Muhammadiitu Qur'aana kana uffiraa uume jaani. Qul jiin Muhammad tokkichaan Qur'aana guutuu yoo uume inninis Araba isinis Araba akkasuma akkasuma fa'atuu fidaa jiin bi ashri suwari suuraa 10 fidaa jiin suuruma 10 fidaa jiin mislii ta quraanuma kana fakkaattu akka quraanni dhama qabutti dhama qabdu akka quraanni dhufa qabutti dhuftu nizaamaa fi tartiiba tanuma quraana kana fakkaattu fidaa jiin 10 muftariyaatiin ta uumamte haa ta uumamte isiniis ni uumee miti isiniis 10 ta uumamte nama tolchee nama tolchee eega inni cufa tolchee miti isiniis 10 tolchaa fidaa jedhe inninis arabaa miti ee isinis arabaa miti 10 tolchaa fidaa inni kophaa isaatti dila kana tolchee isin heddummaadhaatii suuraa 10 tolchaa. Wad'uu yaammadhaa ammas. Uumuu irratti suuraa 10 uumuu irratti man istaxa'tum nama hanga dandeessan hanga feetan hanga yaaddan nama hanga dandeessan yaammadhaa min duunillaahi rabbii achitti rabbuma qofa hin yaammatinaa. Ehaa rabbi yoo hojjaa yaammatan ni danda'amti du'a. Akkasii akkasitti rabbi irraa hambisaati yaa abbaa fedhe yaammadha. Rabbi irraa hambisaati. Yoo rabbi yaaman ni danda'a jechuudha. Akkasii akkasitti yoo rabbi irraa hafe yoo anuma irraa hambisaati nama hayyuu jettan ka isaan ayyii qaba jettanii itti amantan ka humna haasawaa godhu nama haasawa keessatti humna haasawa godhu an cufa liqumse hin jiru. Kana hayyuuf keeysan yaammadhaa min duunillaahi Rabbi malee Rabbi malee ka feetan yaammadhaa. Rabbi immoo hin yaaminaa ka feetan yaammadhaa. In kuntum yoo dhugumattuu taatan saadiqiina waan jettan kana keessa dhugaa keessan taatan Muhammadiitu uumee jechuu kana keessa dhugaa keessan taatan isiniis 10 kaa numaa uumtanii isin hin dadhabdanii fidaa jee suuraa 10. Yoo Muhammadii tolche jechuu kana keessa dhugaa keessan taatan waan namni tokko danda'e heddumina keessan hin dadhabdaniiti fidaa 10 10 10 fidaa. Wakaana aljawaabu deebisaan sukuut deebisaan dullu jechuudha eenyu fidan qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Insi jinniin wal gargaartee harka tokko taate fakkaataa isaa fiduu danda'an. Insi jinni bakka birootti in kuntum fi raybin mimmaa nazzalnaa alaa abdinaa fa'atu bisuuratin misli suura asitti hogguu 10 dadhaban takka fidaa jedhee 10 callisee jedha dura quraana guutuu fidaa jedhee laa yaatuna bimisilii guutuu isaa fiduu danda'an deebi'ee 10 fidaa jedhee cal jedha deebi'ee meeqa jedhee takka jedhee. Innaa xeenaa jechuudha. Aayata takka. Naa teenaa. Maali duuba jajachuun kun maali? Jajachuun kun Qur'aanni kun dandeettii namaa ilma namaatti waliin jechuudha. Qur'aanni kun fiduu dhabuun isaa kun maal nama agarsiisa? Fidaa jedhee fiduu dhabuun tuni maal nama agarsiisa? Qur'aanni dandeettii namaa oli fawqa xaaqatil bashar jechuun nama agarsiisa. فإن لم يستجيبوا لكم yoo waan gaafattan kana isin jalaa awwaatanii isinii dhiheessuu qaban. Suuraa 10 suuraa 10n isin gaafattan tana yoo fi awwaatanii isiniif awwaachuu qaban. Fa'alamuu beekaa yaa jara kaafiraa beeka. Annamaa unzila Qur'aanni kun ni buufame beeka. Egaa yoo fiduu dadhabdan isin gaafatanii yoo fiduu dadhabdan yaa jara kaafiraa beeka. Annamaa unzila Qur'aanni kun ni bu'ee bi'ilmi Allah wahyi Rabbiitiin bu'ee beekaa. Qur'aanni wahyi wahyiidhaan bu'ee malee waan olii dhufe malee waan asitti dalagee miti beeka. Silaa waan dachii irratti dalagame ta'e abbaan walitti ilaalame eega Qur'aana kana fiduu dadhabdan wanni isinii galu Qur'aanni kuni samii irraa bu'ee beekaa. Wanni bu'ee wahyiidhaan bu'ee jechuudha. Fa'in lam yastajiibuu lakum yoo isinii awwaachuu dhaban waan isin fidaa jettan kana keessatti yoo awwaatanii isinii awwaachuu dhaban dandeettii fiduudhaa yoo itti dhaban fa'alamuu beekaa yaa jara kaafiraa annamaa unzila Qur'aanni kun ni buufame beekaa bi'ilmi Illaahi wahyii Rabbiitiin bu'eera wahyi beekumsa Rabbiitiin samiirraa bu'eera waan dachii irra dalagamuu miti waan seera samii tumame beekaa seera seerri kun seera samiiti beekaa waan laa ilaaha gabbaramaan haqaan jiru beekaa illaa huwa isa tokkicha malee hin jiru beekaa eega fiduu dadhabdan gabbaramaan haqaatis isa malee hin jiru beekaa duuba eega dadhabdan fiduu dadhabdan gabbaramaan haqaatis eega isa malee hin jiru ta'uu beektan fahal antum muslimuun islaamumtan qabdu qaba egaa dadhabanii akkasuma akkasuma dadhabsiisee akka hin dandeenye callisanii duuba amma hatti aanu maal hatti aanu eega dadhabdan fahal antum muslimuun islaamumtan qabdu maanaan isaa maal islaamaa jechuudha. Fa'alamuu beekaa annamaa unzila ni buufame beekaa yaa jara kaafiraa bi'ilmi illaahi wahyi Rabbiitiin buufame beekaa wahyi wahyiidhaan malaayikaa erginee dachii tanarratti Muhammad irra buufne beekaa eega isin dadhabdan wanni kun waan olii dhufe waan dachiitii miti beekaa silaa waan dachii ta'e isaan murraa beekaa kabiroo wa an laa ilaaha gabbaramaan haqaan jiru illa Allah Rabbii tokkicha malee akka hin jirres asuma beekaa duuba eega kana beektan dadhabdan fahal antum muslimuun islaamottan mokkam islaamottan mokkam islaamaa islaamaa gartee akkasii jechuudha akkasii Qur'aana kana bara mu'jizaa ajaa'ibaatu qaba mu'jizaa nabiyyoota cufaafuu Rabbiin mu'jizaa kanneen mu'jizaan nabii cufa gizee duutee jala duute Muusaa Muusuma jala kutte ta Iisaa Iisuma jala kutte laakiin nabi Muhammad du'ee Qur'aanni mu'jizaa isaa numa jira ilaa har'aan tana zamanni Shaam naannoon Shaam bakka fedhetti nama adda galchee Qur'aanni bakka fedhetti adda galchee zamanni irra adda bahu naannoon isa adda bahu من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها من كان نمني تهي. Yuriidu barbaadu ta'e, tattaaffii isaatiin hujii dalagu, ijibbaata godhuun barbaadu, hayaata addunyaa, jiruma addunyaa barbaadu, wa ziinatahaa, bareedinuma isii barbaadu. Aboo ati maa akkan laffaata? An akkasuma naa milkeessu yaa. Wanni inni dalaguu fi wanni inni ijibbaata godhu maal kaayyoon isaa? Addunyuma argachuu fi waziinataha. Asumatti natti haa cabsuu je'ee namni soso'insaa fi tattaaffiin isaa cufa jiruma addunyaa barbaadate fi waziinataha, bareedina isiitiif barbaada qofa ka ta'e, nuwaffi ilayhim, guutuudha kan beeku waan isaan lafa san, waan isaan itti tattaafatan san guutuu kanninaa fi a'maalahum, hojii isaanii san ta isaan irra tattaafatan, ijibbaata godhan san guutuu kanninaaf, fiihaa, addunyaa keessatti, wahum, haala isaan, fiihaa, addunyaa keessatti, laa yubkhasuun, hin irrifamneen guutuu kanninaaf yaa. Amma addunyaa faranjii waan lafaa deemu argan waraabese guutuma kanneen akiraan beekan dhimma dalaganii guutuma kanneen irrisuu yaa. Wanni isaan beekan dhimma tana godhe, ya'lamuuna zaahiran min alhayaati dunyaa, zaahiruma addunyaa kana beekan, wahum an al-aakhirati gaafiluun, akkasii akhiraa irraa dagatu. Addunyaa beekan, waan isaan beekan san ni kannaaf, humna isaan deebisan san calleessitti, tattaaffii isaan godhan san asumatti kabalaa jechuudha. Li'anna Rabbii mootii aadila, mootii aadil. Dalagattee waan ati dalagatte sin dhorku, laffaatee waan ati laffaatee sin dhorku. Man kaana yuriidu alhayaata addunyaa, namni hojii isaatiin jireenya addunyaa barbaadu, tattaaffii isaatiin jireenyuma addunyaa ka barbaadu, waziinatahaa, bareedina isii ka barbaadu, hojii isaatiin tattaaffii isaatiin duniyaa fi bareedina isii ka barbaadu, nuwaffi ilayhim, guutuudha gama isaanii kanninaaya, a'maala, hojii isaanii, ijibbaata, humna isaan dhiyeessan, tattaaffisan guutuma kanninaa fiihaa, addunyaa keessatti, wahum, haala isaan, fiihaa, addunyaa keessatti, laa yubkhasuuna, hin irrifamneen waan isaan itti laf'ansan guutuu kanninaafiya. Garuu ulaa'ika, ummanni kun, allaziina, warreen, laysa lahum fil aakhirati, aakhiratti isaaniif hin taaneya, illa annaar, ibidda malee. Aakhiratti ibidda malee wanni biroo ta isaan eeggatu hin jirtu. Maaliif jennaan, duniyaaf dalagan, duniyaaf tattaafatan, duniyaa qofaaf dalaganii waan addunyaa dalagan argatan jechuudha. Akkasii akhiraa ni hadigeessan jechuudha. Akhiraa isaan eeggatu maal? Ibidda qofa. Ulaan nama ajaa'iba. Namni addunyaa bila kana dalagee, addunyaa ganda takka godhee, addunyaa wanni tokkorra deebi'ee, miiza tokkorra deebisee, ilma namaa kana halaalaa fagoo wal garsiisee, karaa amna meeqa fagoo deeman kana namaa dhiphisee, karaa dur namni baatii deemu san guyyuma tokko akka dhaqan yeroo sa'aa muraasa akka dhaqan namaa godhee, addunyaa tana ganda takka deebisee, namni kun akhiraa asumatti galata isaa fudhatee, akkasumas maal lafa ishee hajjatee siidaan ijaaramee fi Guinness Book irratti barreeffame, maallaqa ilmoo isaa jirtu hanga jiru karaa bombaa tokko kayoo inni du'ellee ijoolleen isaa nyaatu, mana meeqa Awurooppaa fi maarree keessatti ijaarratee, garuu immoo gizee qabri dhaqu eenyu ati jedhanii hadiyyoo, akhiraa gizee dhaqu hadiyyoo, mana tokko goojjoo mataa jala wajjin qabu, wanni isa eeggatu ibiddaa. Wallahi jiruun akkanaa jiru ajaa'ibaati. Nama rifachiisu. Annan haasawaa namni kanatti waa beekuun ka addunyaa akkana godhe kun Rabbiin beeku jechuun, ibaadaan beeku jechuun ajaa'iba. Rabbiin bar muttaqiidha, gidee jannata godhu muttaqiidha, akkasii warra Rabbi sodaatee jannata seene jaa malee doktooraa seene, injineeraa seene hin jenne, addunyaa jaaree seene hin jenne jechuudha. Warri kana addunyaa qabbaneesse kun addunyuma tana shallamamuudhaaf badhaafamuuf dalagan, khalaas, sababni isaanii addunyuma irra kan eegu jechuudha. أولئك ummanni kun الذين warreen ليس لهم في الآخرة آخرة waan taaneef إلا النار ibidda malee وحبط achi buutee jalaate ما صنعوا فيها wanni addunyaa keessatti dalagan, dalagaan addunyaa keessatti dalagan san akhiratti achi buutee jalaatee, ta ilma namaatti qabbaneessan san, ta ilma namaa tiif dalagan, ta lubbuu isaaniitiif dalagan, khayrii waan adda addaa isaan dalagan san akhiratti isin jiraatu achi buutee jalaa taatee hin jirtu akhiratti. وبطل ni bade, ni baddeeya ما كانوا يعملون wanni isaan addunyaa irratti dalagan san, hojiin fi humni isaan addunyaa irratti dhiyeessan san akhiratti jalaa badeeya. Maaliif jalaa bade? Akhiraa hin ta'e kan dura wanni isaan dalaganii addunyaa dalagan, addunyaa dalagan. خلاص, gaariin irra ba'an TV irratti dubbatame, beekame, maallaqni guddaan baankii seeneef, kaayyoon isaanii kanuma ture. Fixatan jedhu, fixatan jedhu. وباطل وحبط achi buuteeti ما صنعوا wanni isaan dalagan فيها addunyaa keessatti dalagan akhiratti achi buuteeti هباء منثورا hin jiru. Dilli addunyaa irra dalagan san sababa isaa addunyaa irra fudhatanii akhiratti achi buutee jedhe. وباطل ni bade, bade ما كانوا يعملون wanni isaan addunyaa irra dalagan san ni badee akhiratti jiru jedhu jechuudha. Hadiyyuu qullaa maaliif duraanuu addunyaaf dalagan jechuudha. Rabbi ikhlaasa namaa laal, Rabbii irraa gizee waa fudhatan keessa kanaan Rabbi irraa waa fudhatan. إنما الأعمال بالنيات. Hadiisni san laal, hadiisni san namni qadda baase beeka, dila sheekootii, dila darasaa, dila nama waa baratu san hadiisni gosa sanitu nama kaan adda baase. إنما الأعمال بالنيات. Hojiin namaa kan qeebaltee argata, kan Rabbi biratti sababa namaa jijjiiramtu maali? Niyyaadhaan, بالنيات. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله namni niyyaan isaa gama Rabbi barbaaduuf rasuula barbaadu ta'e فهجرته إلى الله hijiraan isaa namaa taate Rabbumaa rasuula kan taate ganama Rabbii barbaadu gizee baate, rasuula gizee barbaadu baate, wanni si barreeffamu maali? Rabbumaa rasuula isa barbaadu ta'e si barreeffamu. ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها jedhe. Namni immoo Su'uudii dhaqeeti maallaqa wali qaban achumaanii miidhayyoo takka ta maangoo dhuydee diimatte jirtu, sharaaba arabaa kana dhuydee diimatte takka zawwajee gala yoo jedhe فهجرته maal taate hijira isaa? Miidhayyoo sanii fi maallaqa san taate. Duuba maallaqa sana arganne miidhayyoo si deemuu dhufne, maallaqa si deemuu dhufne. Rabbi waan ati ganama ni jette sumaaf. Mootii Aadil, ani aakhiraan fedhaa, addunyaa immoo ولا تنس نصيبك من addunyaa immoo ganda kana qoonqotti naa jama, jireenyatti naa jama, riskii isin barbaadadha, kaayoo kiyya immoo aakhiraadha yoo jette خلاص ijaabaa ta'e. Laakiin asuman na haa milkeessu, kana booda agarree hayaata waan isin haasoftan kana nan sodaachisinaa. Firii keetii jiraachuu godha. Aakhiraa malakal mawt naamin jettanii nanas bokkeenaan. Jennee asumarraa qalaa irraa si fuudhanii mana kee xiqqoo si geessan. Rabbi nu haa sataru. Asuma taa'u. Subhaanakallah wa bihamdihi. Ashhadu an laa ilaaha illallah.